Addi bilisummaa Oromoo hundeen isaa ummata. Aba'oonis ummata hunde isaa ta'e kana gadadoo keessaa baasuu akkasumas Oromoon sabaaf sablammoota ollaa isaa jiran waliin kabajee wal kabajee akka jiraatuuf qabsaa'a kan jirudha jechuun ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmaarroo Dirribaa Kumsaa dubbatanii jiru. Oromiyaa aangistuu Oromoo gadadoo jalaa baasuu Oromoo ollaa isaa jiran hundumaa waliin jaalatamee kabajamee safeeffatamee saba guddicha saboota garii waliin jiraachuu danda'u tolchuu irratti bobba'e waraanni bilisummaa Oromoo har'aa qabsoon ititee jaarmiyaan ititee gara galmasaattidha adeemaa jira. Kanaaf egaa sareen hanguma dutti gaalli tarree qabate irraa hin jallatu numa deema. Wanti Oromiyaa keessatti duula yeroo adda addaa ta'aa ture nuuf hireedha ture. Kana malees ajajaan olaanaa Jaalmaarroo itti dabaluun gareen badii aangoo of hirkaa qabu kun ummattoota jilbeenfachisee bituuf yaalus akkasumas gaaffilee ummataa ukkaamsuu fi tuffatus dhumni isaa kufaatii garee badii kanaa akka saffisisu fi kan kuffisu akka ta'es himanii jiru. Kanaafu namni waan facaase haammata mootummaan abbaa irree kun yeroo dheeraaf haa fokkoru yeroo dheeraaf haa dhaadatu yeroo dheeraa fi gaaffilee xiqqeessuu fi tuffiin deebii keenya haa kennu malee inni kun waan facaase haammachuu eegaleera. Sadarkaa kanatti warri gartuu kana keessa jiru quba qabeenya akkasiitiin deemu. Itti dabaluun qabsoo uummanni Tigraay taasisaa jiru beelaa fi meeshaa waraanaatiin dhumuu irraa mirga uummata isaa kabachiisuuf wareegama kaffalu filatee akka ta'e Jaalmaarroo Dirribaa Kumsaan dubbatanii jiru. Uummanni kun beelaan dhumuu irra keessaa diroonii fi helikooptara waraanaan dhumuurraa nuti saba falmachuu beeknu sabboonummaa sabaa warra qabnu kanaaf iyyuu kabajaan du'uu barbaannaa hidhee dirreetti yaa'ee jechuudha. Ibiddi dirreetti yaa'e suni har'aa gubuu jalqabeera. Dogoggorri akkasii mootummoonni abbaa irree uuman deebi'eetu isaanumaan nyaata. Boolli isaan yeroo hundumaa namaaf qotanii isaantu qotaa abbaatti awwaalamu waaqatu beeku itti awwaalamu jalqabaniiru jechuudha. Ummata nagaa Oromiyaa keessattis akka uummattoota hundumaa saboota cunqurfamoo Itoophiyaa impaayeritti keessa jiran hundumaa birattis dhumaatiin akkasii kun roorroo dhadhale.